Inshaa Allah sagantaa teenya yeroo gabaabduu tana keeysatti Maadhaa qaddamnaa lihaadha diin, diin keenya kanaaf maal dabarfanne jetti. Inshaa Allahu ta'aalaa mata dureen da'waa kiyyaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, jinnii fi insillee waa takkaaf hin uumne akka isaan naaf gad ja'aniif malee ja'a Allah subhaanahu wa ta'aalaa. Dhiira haa ta'u, dhalaa haa ta'u, xiqqaa haa ta'u, guddaa haa ta'u, aalama kana cufaa'u akka isaan adda Rabbiif na adda naa lafa kaa'aniif jechaan uume ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf ibaadaa teenya keessatti mee hangam takka waggaa takka keessatti Qur'aana hangam takka buufnee Rabbii keenyaan gabbarree jirra? Lubbuu teenya gadi haa lallaallau. Akkasuma ammaas mee hangam takka salaata gaggeeysaa jirra sunnaa? Hangam takka zikrii gaggeeysaa jirra? Maadhaa qaddamnaa lihaadha diin min al-ibaada min al-qawl wal-fi'l, ibaadaa jechaatii fi gocharraa maal dabarfanne jette inshaa Allaahu ta'aalaa. Saniif Al-Imaam Ibn Al-Qayyim Al-Jawzii rahmatullaahi ta'aalaa alayhi, rahmanni Rabbii isarra haa jiraatu, imaamtichi aalimtichi guddaan tokko, Maadhaa qaddamnaa lihaadha diin, diin kanaaf maal dabarfannee? Waan jartu irra taasee ani lubbuu tiyyaaf jee katabtu bi'usbaa'ayya haadhaa alfayni mujallad, quba kiyya lamaan kanaan niin barreessee jee mujallada 2000 kitaaba islaamaa barreesseetiin addunyaa irraa deemu deema jee. Allaahu akbar hin jettanii? Wallaahi mujallada 2000n barreeysee islaamaaf kitaaba 2000 jechu Ibnul Qayyimul Jawzi rahmatullaahi ta'aalaa alayhi. Akkasuma ammaas wa aamana alaa yadayya, harka kiyyarratti nama 20,000tu shahaadaa qabatee jee. Allaahu akbar. Islaamummaa tiyyaaf kanaan dabarfadhee jaa. Anaa fi atoo maal dabarfanne islaamummaa keenyaaf? Hangam takka aliifa mee eenyu buusifnee jirra? Qur'aana nama meeqa buusiftee jirta? Ati hoo Qur'aana buuftee jirtaa? Ati hoo kitaaba qaraatee jirtaa? Ati hoo hadiisa dubbistee jirtaa? Nuti katabuu dhiisi ka barreeyfameehu takkaa hin dubbifne akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa fedhu jechu. Kanaaf ikhwaanii al-kiraam, nuti dantaa addunyaatii miti ka wal geenyeef, dantaa aakhiraa wal yaadachiisuudhaafi. Kanaaf aakhiraa teenyaaf maal dabarfannee? Akkana hogguu jennu, anafaa laaltanii, awoo kun zannaxeet akkana nu dura dhaabbatee maarree nutti haasa'a, warra duniyaa ta'uun oolti walle Rabbiin isaa waan fokkottuu waan Rabbiin maa beeka jee Sheekh Amiin Ibro hafizahu Allahu waraa'a wa matta'ahu Allahu bissihati wal aafiya wa rafa'a qadrahu fid daarayn. Aalimtichi guddaan kun ani aakhiraa dubbachuun inna Allaha jamiilun yuhibbul jamaal, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bareedaadha, waan bareeddu jaalata, waan wasakha hin jaalatu. Inna Allaha laa yuqbalu illaa xayyibaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hin qeebalu waan babbareedduu malee namarraa, aw kamaa qaala Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf ikhwaanii alkiraam, hogguunii fi akkana jennu ibaadaa teenya wal yaadachiisu jirra. Eenyummaa walii ilaalutti hin jirru. Kanaaf maal dabarfanne islaamummaa keenyaaf? Akkasuma ammaas Imaam Ibnul Qayyim Al-Jawziin rahmatullaahi ta'aalaa alayhi, rahmanni isa Rabbii isarratti haa isaanirratti haa jiraatu, wa aaman wa taaba alaa yadayya mi'atayni alf, nama 200,000tu shahaadaa harka kiyyarra qabate jedhe. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi inninis ka hojjetu jiru ibaadaadha. Inninis ka barbaadu jiru aakhiraadha. Inninis ka barbaadu jiru aakhiraadha. Nutis ka barbaadu jirru aakhiraadha. Eyna nahnu? Anaa fi ati eessa jirra? Qur'aana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dubbisuurraa eessa jirra? Qur'aana Rabbii qara'uu irraa eeysa jirra? Ibaadaa Rabbii irraa eeysa jirra? Da'waa nama godhuu irraa eeysa jirra? Wa taaba alaa yadayya mi'atayni alf, nama 200,000tu harka kiyyarra tawbaa deebi'ee jee munaafiqoonni baay'een. Allahu Akbar. Akkana carraaqatee dabare ummanni ammaan duraa salafoota irraa ummanni baay'een isaanii jechuudha. Kanaaf ikhwaani al-kiraam, aakhiraa teenyaaf haa qopheynu, aakhiraa teenyaaf haa dabarfannu. Abdallah ibn Mubaarak rahmatullaahi ta'aalaa alayhi, ahadu salafi al-aziim, tokkoo salafa guddaa irraa tokko, inni aalima guddaadha. Nama seenaa guddoo raajeeyfannoo hojjetee addunyaa tanarraa deeme. Gaafa inni du'u sahaabtichi guddaan tokko, taabi'inni guddaan tokko manaamaan isa arge, ka saahiba isaa tokko. Yaa Abdallahi ibnu Mubaarak, alasta bimayyit, alast sa'ati hin taane, nama du'erraa hin taane, manaama keessatti si arguu jira jeen. Na'am, ani du'eetiin jira, obboleessa kiyya, saahiba kiyya jeen. Duuba maal keessatti taate? Maal lallabu jirta? روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار أو كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام. Akka ergamaan Rabbii jeesan, روضة من رياض الجنة keessa jirta moo حفرة من حفر النار keessa jirta jeen. Yeroo kana Abdallah ibn Mubarak رحمة الله تعالى عليه ani bakin bakin, ilil ilil, wahuma Rabbiin kiyya naa ta'e'u sii himee hin danda'u jeen. An جنة الأعلى keessaan jira. Allahu akbar! Hogguma kana mee Sufyaan Sawri irraa naa odeessi, maal keessa jira innoo رحمة الله تعالى عليه gadu'ee addunyaa irraa deeme jennaan, inninis مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. أمة ربي سبحانه وتعالى دبة سني وججرة warri Rabbiin irra qanani, shuhadaa'ota, saalihota, anbiyoota, Hamza ibn Abi Talib رضوان الله عليه تعالى, ummata kanaa wajjini jannata keeysatti hee jira. Sufyaan Sooriinis bakin bakin bakin, ilil ilil, akkana Rabbi سبحانه وتعالى waan nuti addunyaa irratti dabarfanneef nuuf tahee jira. Allahu akbar! Nutoo eeysaaf teenya? قبري وقبركم, qabriin tiyyaa fi qabriin tee حفرة من حفر النار moo أو روضة من رياض الجنة؟ Obboleeyya kiyya kan Islaamaa, if gadi haalan laallu. Waan mee irra guddaa yaada keenya aakhiraadha moo addunyaadha? Irra guddaa yaada keenya qabriidha moo guddina tujjaarummaati? Zabana salphaa keessa jira, zabana namni khayrii namaarra hamtuu namaa dubbachuu guddatu, zabana namni wal guddisuurra wal xiqqeessuu yaadu, ka mataa olii qabadde jee mataa keessa dha'uudhaa yaadu, zabana haasidummaan nama boojitee jirtu, zabana eenyummaan akhiraa wallaalamtee jirtu, zabana eenyummaan addunyaa beekamtee jirtu keessa jirra. Isiniitu akkas jechuu kiyyaa miti, an dhugaa jirtuun haasa'u jira. Immoo abbaan feetana jaaladhu na jibbi, irra kaanne baay'isawee. Kanaaf obboleeyya kiyya kan Islaamaa, Rabbii keenya haa sodaannu. Jiruuf jireenya keenya keessatti qaalii Rabbi سبحانه وتعالى haa eeggannu, haa kabajnu. Rabbii keenya qaalii isaatillee haa kabajnuufi. Kanaaf nabiin keenya صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Hogguunii fi ilmi namaa kana du'e waa sadii malee hundi isarraa jitti jaan ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام. Hogguunii fi akkana jaan, sanirraa tokko الولد الصالح, ilmoo gaarii ka ilmii barsiifatee, toohida barsiifatee, عالم رباني الصادق الداعي الصادق, nama addunyaarra dhiifatee deeme malee hundinuu namarraa jitti. Achirraa sadee sanirraa takkitti tanan nu qabachuu male إن شاء الله تعالى. Mee ماذا قدمنا لهذا الدين sagantaa jettuun naa hordofi إن شاء الله. Ilmoo takka qabdi haati takka. Ilmoo san guddifannaa bareedduu guddifatte akka ajaa'ibaatti. أعني به أم إمام أحمد رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Gaafa tokko guddisa isaadhaa akkuma nama duratti seenaa isinii kaasaa turetti guddisa bareedduu guddifatte akka ajaa'ibaatti. Yeroo isiin duutullee nama Rabbi isaa kadhatu ta'e ilmi isii kun akkaan Rabbi isaaf kadhate jechuudha. Yeroo kana guddisa isaa kana keessa gahee guddaa, shoora olaanaa taphatte haati isaa kun. Irratti dalaydee akkuma seenaa ammaan dura isinii kaasaa turetti seenaa raajeeffannoo keessaa hunda keessaa takkaatu jira ta ajaa'ibaa jechuudha. Santami yeroonii fi Rabbi yeroo inni waa haajamee Rabbii kee kadhadhu, yeroonii fi waa haajamtee Rabbii keetiin iyyadhu jechuu dabarsiif. Qoonqoo qoonqoodhaa, bishaan bishaanii. Haati Imaam Ahmad رحمة الله تعالى عليه bishaan ittiin kennitu hanganni Rabbi kadhatutti, qoonqoo ittiin kennitu hanganni Rabbi kadhatutti. Akkasin leenjii bareedduu tanaan guddatee imaamtichi guddaan kun, mi'aawaan kun, akkana Rabbii isaa kadhatee guddatee jira. Yeroo kana haati isaa guyyaa tokko imaltuu biraa baate. Hogguu imaltuu biraa baatu, duraanuu haadha tiyyaan naa kan nu jiratti hin beeku, Rabbumaan naa kan nu jira beeka. Akkumaan himee jiru irra deddeebi'ee wal garagalee Rabbii isaa kadhata qoonqoo qoonqoodhaa. Hogguunni Rabbi kadhatee haati taala fiddee duubaan keessi qoonqoo. Hogguunni salaamtaa baafatee Rabbii kadhatee kadhatee jedhu. Hogguu as garagalu taalli isa duuba ta'a. Akkasuma ammaas bishaanis waa hundaa'u huccuu bitachuu feenaas Rabbii kee kadhadhu boodaan fiddee teessi gara duubaa hoggunni salaamata baafate jechuudha. Fa'innahaa qaddamat li aakhiratihaa isiin aakhiraa isiitiif dabarfattee jirti. Kana aalimtichi guddaan kun gaafa kaan hogguun fi isiin imaltuu kuttu gaafa san ijoollee waan ta'eef Rabbii isaa kadhate ol garagalee gaa yaa Rabbi naa kanni duraanis sumaan na sooru jira maamaa tiyyaa miti ummaa tiyyaa miti siin na sooru jira Rabbi naa kanni jee Rabbii isaa gaafate ol garagalee Rabbii isaa kadhate. Imaamtichi hogguu saniif imaamallee hin taane rahmatullaahi ta'aalaa alayhi ni kadhate. Nyaanni isaaf hin kannamne gaa duraan haadhaa duuba kaan turee mitire hin kannamneef. Ammaas irra deebi'ee wudu'a haariyoomsee salaata isaa irra deebi'e. Ammaas hin kannamneef. Ammaas wudu'a haariyoomsee salaata isaa irra deebi'ee Rabbi khalaas irra deebi'e gaa. Yaa Rabbi, arra maaliin balleeysee miti? An badii tiyya fitti hin beeku sumaaf hin beeka ati naa kanni qoonqoo jedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hogguusuma fawqa sab'a samaawaatirraa nyaata warra jannataa Imaamu Ahmad bin Hanbal rahmatullaahi ta'aalaa alayhi nyaachise jedhan. Allahu akbar. Allahu akbar. Kun haadha tarbiyatul Islaam kun guddisaa Islaamaati. Dabarfannaa haadha Imaamu Ahmad guddisa bareedaa kana guddifteeti Islaamaa gumaachite ilma bareedaa ka masjiida kana keessa inni marraa takka marraa lama sadii afur hin ja'amne ol dubbatamu jira Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi. Masjiiduma addunyaa keessa ijaarame hundarraa ni dubbatama. Abul Madhhab abbaa mazhabaat inni hadiisa meeqa haffaze? Hadiisa 1,000,000 haffaze yoon inni isin hin jedhu gana seetanii. Imaamu Ahmadiin hadiisa 1,000,000. Mee eeyna fiina eessa jira nu keessa namni hadiisa 100 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم jee lafa nu tarrisu. Ina nahnu eessa jira obboleeyyan kiyya kan Islaamaa dabarfatee jira. Kitaaba isaadhaa Musnada Imaamu Ahmad ja'anii kayoonii fi taa'ee tarreen isaa asii achi cuftu barreessee addunyaarraa deeme dabarfatee jira inni. Wakadhalik Imaamu Muslim rahmatullaahi alayhi ta'aalaa Rabbiin isarraa haa jaalatu kitaaba Muslim jedhu barreesse. Waa'ee mee inni isaan dabarfatan nuti yoo maal dabarfanne? Muslim jedhu barreesse. Muslimni isaa kun ammoo addunyaa tana keessa akka inni itti share jechuu jiru akka ajaa'ibaati. Insha Allah sa'aatii keessa jirti. Eywa insha Allahu ta'ala Imaamu Muslimiin rahmatullahi ta'ala alayhi kitaaba mujallada afurii barreesse. Muslim kana jechuun yeroo inni barreessu inni aalima guddaadha, siidaadha, hadiisa inni hifzii qabu hadiisa 300,000 hifzii qaba. Imaamu Muslimiin rahmatullahi ta'ala alayhi hadiisa 300,000 kana keessa cuunfee Muslim isaa barreesse. Hadiisa sahiha ittafaqati aalimu duniyaa aalimni duniyaa walii galanii jiran alaa annahaa isiin ta'uu irratti Muslim kun ta'uu irratti jidduu addunyaa tanaa share ta'uu irratti asahul kutubi ba'da kitaabillaahi azza wa jalla as-sahiih al-Bukhari wa Muslim irra qulqullii kitaabaa eega Qur'aana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaati kitaaba Imaam al-Muslim akkasuma Imaam al-Bukhaariiti jedhan ulamaan Islaamaa addunyaan tun guutuu walii galtee. Gaafa tokko sababa inni kitaaba kana barreesseefi jira. Akkanuma lafaa ka'ee hin barreessine. Sababaan inni kitaaba kana barreesseefis Imaamu Muslimiin gurbaa tokko barataa isaatiin deemaa itti dhufan. Yaa Imaamu Muslim, atlubu mink ani sirraa hin barbaada. Jumlatun min al-hadiith min al-ahkaam wal qisas jumlaa ahkaama hadiisa irraa taate, ahkaama shari'aa irraa taate, seenaa Islaama irraa taate, akkasuma ta jannata addunyaa irraa, jannata akhiraa irraa nama qajeelchiftu, azaaba irraa nama sodaachiftu, san naa barreessuun sirraa barbaade yaa imaama kiyya jeen. Gurbaan deemaa dhufee Imaamu Muslimiin achirra ejee barreessa kitaaba lakki insha Allah arjuu min Allah subhaanahu wa ta'ala Rabbii kiyyarraa nin kajeela jee. Kitaaba kana addunyaa guutuu isaan Rabbiin badhaasuu addunyaa guutuu isaan Rabbii fayyaduun barbaadaa jee hadiisa 300,000 keessaa hadiisa qaliila keessaa guuree kitaaba isaa kana barreesse. Waggaa meeqa irra ture jechuun keessan hin oolu. Waggaa 15 irra turee barreesse kitaaba kana qulqulleessee. Rawaahu Muslim ka qara'u rawaahu Muslim ja'a. Ka barsiisu rawaahu Muslim ja'a rahmatullaahi aleyhi ta'aalaa ja'a. Qaddama, dabarfatee jira inni addunyaa isaatiif dabarfatee jira, aakhiraa isaatiif dabarfatee jira, caalimun rabbaanii, aalima guddisaa bareedaa jechuudha. Sharhiin kitaaba Muslim kanarra barreeffamee kitaaba Imaamu Nawaawiin rahmatullaahi ta'aalaa aleyhi sharhii isaa ka Muslim irra kaa'e irratti sharhiin an quba qabu jee sharii 29 Muslim irra quba qaba jee. Sharii 29 alladhi allafahu Alqaadi Iyaad rahmatullahi alayhi tokkoffaa irra kana lakkaawa. Heddu gaa halumma jarra akkasumas lakkaawe. Inni addunyaa isaa aakhiraa isaatiif dabarfatee jira. Eyna nahnu, nuti hoo maaltu nurraa dabare? Sadaqatul jaariyaa ta'ee maaltutu nuuf Rabbii keenya biratti mala? Mee ilma kam barsiifanne moo maa soomnaa miti ilma kam barsiifanne? Daa'ii saadiqa tokko mee as keessaa ka burqisiisu jirtan eenyu ilma isaa barsiisu jira? Diin Rabbiitiif walitti haasa'u jirra. Dhuunfaa kiyyaafii miti. Wallaahi alladhii laa ilaaha illaa ghayru, dhuunfaa aakhiraa nu hundaati. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nama aakhiraa ifiitiif dabarfatu Rabbi nu haa godhu. Nama aakhiraa ifiitii dabarfatu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin aakhiraa teenya Rabbi nu haa tolchu. Addunyaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Nama Qur'aana takkittiin gaa nuti beeynuu Qur'aana. Nama Qur'aana yeroo hunda qara'u Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin aamiin. Akkasuma Imaam Al-Bukhaarii rahmatullaahi alayhi hadiisni inni qomaa qabu hadiisa 300,000 qomaa qaba. San keessaa xalalee Bukhaarii isaa sahih kana nutti as baase. Inni barreeyfatee dabare. Akkasuma zabana keenya keessatti as fudhu Fadiilati Sheekh wa Doktoor Aadam Tuulaa rahmatullaahi ta'aalaa alayhi, rahmanni Rabbii isaanii irratti nuuf haa jiraatu. Gaafa inni du'u dachii tana guutuu sosse, haasida hundaa sosse, haasida hundaa gadde guyyaa inni du'u. Maali hojjate inni? Qaddama, ni dabarfate aakhiraa isaatiif. Maazaa qaddamna lihaaza diin? Yoo niifi bar waa takka addunyaa tanaaf aakhiraa teetiif hin hojjatin, ati namoo lubbuu teetirraa du'e qofa taate, namuma maatii teetiif sukkara fidu qofa taataa bar manatti, namuma garaabaa buusu qofa taataa bar manatti. Yoo duute ifirraa duute malee namarraa hin duunee. Duuti ishee Aadam Tuulaa kaafirallee gaddisiifte. Hunda namaa, nama akka loorii yaadu hunda dubbii isaa akka ajooytuu sagaraa haaseeysiftee jirti. Hinaaffaan du'a Sheeh Aadam Tuulaadhaa rahmatullaahi ta'aalaa alayhi diin keenyaaf maal jiraanne nuti? Diin keenyaaf maal jiraanne? Haa hojjennu diin keenyaaf hanga dandeenyuun, hanga fedhii qabnuun haa hojjennu diin keenyaaf. Yeroo takkaa fi lama osoo hin taane yeroo hundaa'u haa hojjennu. Akkasuma ammaas mee Abii Bakrin Siddiiq gara taabi'a gara ashaabaatti haa ol dabarru radiyallahu ta'ala anhu wa ardaah. Haasaa inni diin keessa godhe beeytanii? Akkuma isinuu beeytan siddiiqummaan kunoo isaa kannameef fawqa sab'a samaawaat, samii gubbaadhaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa dubbatee, lakki Jibriiliin jechuu alayhi salaam. Maqaa kana Siddiiq kenneef. Nabi keenya aleyhi salaatu wa salaam gaafa inni gara samiidhaa deemu, yeroonii fi inni samii dhaqu keessatti salaata fiduudhaaf duuba parsantaa takkaa'u sokondii gabaabduu takka keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa mijjeessee fi geessee salaata itti kannee gad deebi'e. Yeroo kana ani Qur'aana samiidhaa bu'ee uummanni na dhugoomsuu didee, salaata fiyduu kiyya kana Qureeshiin na dhugoomsiti hii jee duuba. Hogguu kana Jibriil alayhi salaam, yaa Muhammad, yasduquka Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah. Siddiiqin si dhugoomsaa deem jeen. Abii Bakr inni Siddiiqin dachiidhaa hin moggaafamne, warri dachii hin moggaafamne, warra samiitin moggaasee Siddiiqii kana. Allahu akbar. Hogguunii fi inni gabbuu Akkasitti inshaa Allaahu ta'aalaa Abii Bakri Siddiiqitti gad dhufee, Qureeshitti hunda dhufee, akkanattiin salaata fidee jee da'awaa goonaan, aboo saahibni kee egaa nuti majnuuna maraataadha jennaan nu dhaga'uu diddee, arra kunoo maraatummaa keeyetti sokondii gabaabduu tana keessattiin samii dhaqee salaata fidee dhufa ja'a, arra ni dhugoomsitaa jennaan, wahyii samii dhuftuu isa duraan dhugoomsee jira, inni samii dhaga'ee dhufuu isaa ani dhugoomseetiin jira jeen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kana dhiirti dabarfattee jirti. Fa'innahum da'uu basmatahum fil hayaa. Seenaa isaanii addunyaa irratti hatta laan. Hanga har'aa dubbatamuu jira. Ati ammoo yoonii fi anaa fi ati akkana duune, sa'aatii 7 booda takkaa'u torbaan tokko booda namni dubbatamu hin jiruun siin jaa. Eegaa waan dubbatamee ka qalbiin maqee qalbiirraa gara hojii jijjiiramu anaa fi isinillee Rabbi nu haa godhu. Anis kan hin dubbadhee ka guyyaa qiyaamaa Rabbi biraa galata argatu Rabbi nu haa godhu. Isinillee warra dhaggeeffata warra guyyaa qiyaamaa Rabbi biraa galata qabu Rabbi nu haa godhu. Wa akhiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.